Ashamaan akkam jirtu baga nagaan gara YouTube kiyyaatti dhuftanii ani Barasaadha. Namootni nambeeni jiraataniin ammuma kana sa'aatii makana baay'inni namoota subscribe godhanii baay'ina namoota unsubscribe godhaniiti gadiidha. Sababeef dafaatii ariitiidhaan akkuma argaa jirtan ala viidiyoo kana irratti bakkeesin argaa jirtan guutuunsaa namoonni subscribe godhan baay'ee xiqqishoodha. Namoonni unsubscribe godhin viidiyoo kiyya daawwatan immoo lakkoofsa baay'eedha. Parsantaa 70 ol sababa taatanii fi dafaati subscribe godha. Please subscribe right now, okay? It's really good for me because I can make a lot of video in this ways. Thank you. Egaan barumsa yeroo darbee keessatti common greeting, introduction, agreement, disagreement kan jedhu kana guutummaasaa viidiyoo yoo xinnaate gara 19 kan ta'u hojjedhee gadhiiseera. Waa'ee barumsoota armaan olii kanaa wal qabsiisne namoonni kana ilaalee jirtu taataniinaan viidiyoo kana jalqaba isaarratti yookiin immoo linkii description isaa ibsa viidiyoo kanaa jala jiru deemtanii tuqtanii baay'ee isaa ilaaluu dandeessu jechuudha. Guyyaan irraa egaa kutaa 20ffaa gaafa ta'u kutaa 20ffaa kana keessatti immoo barumsi nuti barannu waa'ee xiyyeeffannoo fi yaada namootaa qabachuu irratti kan jedhudha. Focusing attention kan jedhu kana wal faana ilaallaa jechuudha. Kutaa barumsaa kana keessatti immoo mata dureewwan gurguddaa 4 kan nuti qabnu. Jalqaba irratti mata duree isa jalqabaa kana getting someone's attention kan jedhu kana yaada nama tokko akkamittiin gara keenyatti fidachuu dandeenya yookiin immoo maal jennee afaan Ingiliffaatiin yaada namaa akka inni gara keenyatti dhiyaatu yookiin immoo gara keenya yaada keenya hubachuu danda'u taasisna isa jedhu kallattii garaa garaan isin barsiisaa jechuudha. Dafa subscribe godhaa, like, share godhaati immoo namoota kaaniin geessisaa viidiyoo kana Facebook, Telegram, WhatsApp maaloo waan hundumaatiin share godhaa. Egaan barumsa jalqaba irratti nuti ilaallu formal ways kan jennu yeroo kallattiidhaan haala ta'etti yookiin immoo yeroo bifa idilaawaa ta'etti maal jennee dubbachuu dandeenya isa yeroo eegallaa jechuudha. Fakkeenyaaf idilaawaa keessatti maal fayyadamuu dandeenya jecha Ingiliffaa more formal kan ta'e pardon me kan jedhu kana fayyadamna. Pardon me jenna gaafa dubbannu pardon me jennaaniini. Kana jechuun akka afaan Oromootti dhiifama maaloo kan jennu yookiin immoo dhiifama jennee nama tokko kan gaafannu jechuudha. Kun wanna ta'e yaada namaa hatuudhaaf yookiin immoo yaada namaa waa'ee tokko dubbattanii yaada sana hin hubanne yoo ta'e namaatiin wanta kana irra deebi'ee jettanii ka gaafattanaa jechuudha. Inni kan biraan immoo excuse me kan jedhudha. Excuse me dhaaf pardon me hiikni isaanii bifuma tokkodha. Dhiifama jechuudha. Haa ta'u malee garuu garaagarummaan isaanii pardon me kan jedhu kun more formal irra jireessaan idilaawaadha. Idilee fayyadamna jechuudha. Excuse me kan jedhu kana immoo idileedha. Innilleen haa ta'u garuu sadarkeessummaan isaanii yookiin gulantaan isaanii wal caalu jechuudha. Lamaan isaaniiyyuu dhiifama yookiin immoo dhiifama maaloo kan jedhu ta'a jechuudha akka afaan Oromoo keessatti. Inni kan biraan immoo may I interrupt kan jedhudha. May I interrupt jechuun kun immoo yaada namaa namni haasawaa jira yoo ta'e may haasaa kee addaan si kutuu yookiin immoo may haasaa kee addaan kutuu jennee kan nuti gaafannu may I interrupt jettanii dhimma keessan itti fufuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraan immoo if you would be so kind kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. If you would be so kind jettanii gaaffii gaafachuu barbaaddan gaaffiitti aanu itti fufuu dandeessu jechuudha. Yoo fedha kee ta'e maaloo jettanii waan gargaaru yookiin immoo waanaaf oolise jennu jechuudha. Inni kan biraan immoo I apologize for interruption but kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. I apologize for interruption kan jedhu kuni addaan si kutuu koof dhiifama garuu jettanii dhimma keessan itti fuftu jechuudha. Maaloo addaan si kutuu koof dhiifama jettanii yaada dubbachuu barbaadan san itti fuftu. I apologize for the interruption jettanii but itti fuftu jechuudha yaada keessan. Inni kan biraan immoo with all the respect kan jedhudha. With all the respect kan jennu kun immoo kabaja malu hunda wajjin jettanii yaada keessan namaaf dhiyeessuu dandeessu. Kun egaan formal way of getting someone's attention kan jennu yeroo ta'utti kan itti aanu immoo warreen kana ta'u jechuudha. Allow me to interject kan jedhudha. Allow me to interject gaafa jennu immoo akkan gidduu seenu naaf eeyyame yookiin immoo akkan gidduu galee addaan wanna kana kutee seenu naaf eeyyami naaf eeyyama kenni kan jennee gaafa nuun immoo allow me to interject kan jennudha. Guutummaa guututti getting someone's attention in formal way are all these phrases mostly used in case of English
as well as in Afaan Oromoo. Egaa kan biraan immoo dhumarratti kan haftu tokko maaltu jira? Excuse me sir yookiin immoo excuse me madam jettanii nama tokko gaafachuu dandeessu. Kunis formally bifa ta'eetiinidha jechuudha. Dhiifama naaf godhaa obbo yookiin immoo dhiifama naaf godhaa aadde jettanii gaafatu. Madam jechuun aadde kan jennu kanadha. Obbo jechuun immoo sir kan jennu kanadha jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo informal way of getting someone's attention kan jedhu kana wal faana ilaallaa jechuudha. How we can get someone's attention if they are friends, if they are more relative, how we can get someone's attention in informal ways kan jedhu laalla. Fakkeenyaaf hey kan jedhu kana namni hundumtu kan beeku hey kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. Hey yoo jettan waama tokko yoo miti. Oromiffaa keessattis yeroo ammaa kanatti baay'inaatiin hey kan jedhuma hey mada wanni addaan jiraatu. Inni kan biraan immoo hey you kan jedhu kanatu jira jechuudha. Hey you kan jedhu kunis immoo aboo yookiin immoo bo jedhanii faa yeroo baay'ee namoonni akka Afaan Oromoo keessatti hin fayyadamna. Nama hin beekne tokko yoo ta'e bo yookiin immoo aboo kan jedhamu faa wannoon akkasii hin fayyadamamaa jechuudha. Inni kan biraan immoo yoo kan jedhu kana baay'inaan dhageessanii keessanii beeku kun slaangii jedhama akka Afaan Ingiliffaa keessatti jechuun akkasii hiriyoota gidduutti yookiin immoo informaaliidha yookiin al-kallatti al-idilaawaa kan ta'edha. Hiriyoota gidduutti fi namoota baay'ee walitti siqan gidduutti kan haasa'amu yoo kan jedhu kana ta'a jechuudha. Akka Afaan Oromootti aboo kan jedhu kana wajjiniin ammate walitti siqu. Inni kan biraan immoo hey there kan jedhudha. Hey there kan jedhu kunis informaali jalatti yeroo ramadamu akka hello there jennu sanaa wajjiniin baay'ee kan walitti siqudha inni kun. Hey there kan jedhu kunii fi hello there hello more formal gaafa ta'u hey there kan jedhu kun immoo informal way isaa ta'a jechuudha. Karaa biraatiin akkam jirtu yookiin immoo akkam kan jedhu kana jechuudha. Egaan kan biraa immoo listen up jettanii nama tokko yaada isaa gara keessanitti akka deebi'u taasisuu dandeessu. Getting someone's attention you can say or you can use the phrase like listen up. Dhaggeeffadhu yookiin immoo dhaggeeffadhaa jettanii kan namatti waa dubbattan yaada namaa gara keessanitti akka deebi'u taasisu jechuudha. Inni kan biraan immoo yaada namaa akka gara keessanitti deebi'u taasisuudhaaf hold on a sec kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. Hold on a sec kan jedhu kunis immoo yeroo xiqqoof na eegi yookiin immoo yeroo tokkoof na obsi jechuudhaan hold on sec kan jedhu kana yookiin sec kan jedhu kun second kan jedhudha. Ta'a asirratti sec kan jedhu qofaan hin barreessine malee hold on second kan jedhudha jechuudha. Hold on sec jedhama. Informal wayidha jechuudha. Inni kan biraan immoo over here jechuu dandeessu. Over here kan jedhu kun immoo akka Afaan Oromoo keessatti asiin jira yookiin immoo namni wayii sinirraatii fageenya kan jiru gara keessanitti akka ofuu yoo barbaaddu ta'e over here jettanii harka baastanii harka facaastanii kan nama waamtan jechuudha. Inni kan biraan immoo yoo akkas ta'e daa'imman xixiqqoodha ta'an immoo hey sweetie look at me jechuu dandeessu. Hey sweetie look at me jechuun keessan illee getting someone's attention in informal ways kan jedhamu jalatti ramadamaa jechuudha. Egaan isaan kun hundumti isaanii iyyuu akka Oromiffaatti fakkeenyaaf hey sweetie look at me kan jedhu kuni simbooko maaloo na laali yookiin immoo simbooko na laali mee as gadi mee yookiin bareedduu koo kan jennu jechuudha. Daa'imman xixiqqoo yookiin immoo shamarraniidhaaf baay'inaan fayyadamna jechuudha. Kana fakkaataa jechuudha. Waa'ee informaaliidhaan wal qabsiisee kanatti aansee immoo more descriptive yookiin immoo kanarra ibsa xiqqoo kan qaban wal faana ilaallee barumsa guyyaallaa goolamnaa jechuudha. Fakkeenyaaf kana ilaalaa get down kan jedhu kana fudhadhaa. Namni wayii yoo ba'aa baatee isin duubaatiin deemaa jira ta'e namni sun yookiin immoo namni isin ofii keessaniitii nama fuuldura keessan jiru sana akka miine yoo barbaaddu ta'e yookiin immoo akka inni gadi isin jalaa jiru yoo barbaaddu ta'e maal jechuun get down jechuun sanboora namni sun gaaf gadi jedhu wanni balaan dhufe sun hin dabarfataa jechuudha. Gadi taa'e jechuudha. Get down means in Afaan Oromoo gadi taa'e. Gadi taa'e in Afaan Oromoo we say get down. Say get tie yookiin immoo daree barnootaa keessatti illee ta'uu danda'a. Get down kan jedhu kun jechuudha. Get down kan jedhu kun get tie kan jennu jechuudha. The other thing is clear the area. Clear the area gaafa jennu immoo namoota yaada isaanii ofitti fiduudhaaf yookiin immoo namoota yaada isaanii gara keessanitti fiduudhaaf yoo barbaadan clear the area kan jedhu kanallee fayyadamuu dandeessu. Bakkii kana gadi dhiisaa yookiin immoo bakkii kana gadi dhiisaa qulqulleessaa deemaa addanaa jechuudha. Inni kan biraan immoo evacuate kan jedhudha. Evacuate kan jedhu kun immoo baay'inaati yoo akkas ta'e gamoo guddaa faara jirtu ta'ennaan ibiddi yoo ka'e gamoo sana gadhiistanii akka achiin sokkita yookiin bakkee sana gadhiistanii akka fagaattaniif evacuation kan jedhamu yookiin immoo evacuate kan jedhamu bakkee sana gadhiisanii deemu kan jennu ta'a jechuudha. Inni kan biraa yoo balaan addaa ta'e tokko yookiin balaan tasaa yoo isin mudate mayday kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. Kunis more descriptive way of getting someone's attention kan jedhudha. Mayday gaafa jennu nu birmadhaa jechuudha akka Afaan Oromootti. Mayday means in Afaan Oromoo nu birmadhaa. Mayday means nu birmadhaa. Okay? Kan biraan immoo we are in trouble kan jedhudha. We are in trouble in case of Afaan Oromoo we used to say rakkoo keessa jirra means we are in trouble.
trouble. The other thing, it is coming kan jedhu kunillee getting someone's attention, more descriptive way of getting someone's attention. So in Afaan Oromo, we used to say getting someone's attention. It's coming. It's the same thing like dhufaa jira kan jennu jechuudha. Wanni ta'e tokko dhufaa jira yookiin immoo qaamni ta'e tokko dhufaa jira taanaan yookiin immoo balaan ta'e tokko dhufaa jira taanaan it's coming kan jedhu kana fayyadamtanii yaada namootaa yookiin immoo qalbii namootaa gara keessanitti xiyyeeffannoo akka deebisan taasisuu dandeessu jechuudha. Isaan kun egaan hundumti isaaniiyyuu dhufaa jira kan jedhu kana wajjiniin kan wal qabatu it is coming kan jedhu yeroo ta'utti egaan guyyaarraa kana keessatti barumsi ani isiniif qabaadhe keessaati isaan kun akka muraasa yeroo ta'u dhumarratti kan ilaallu I need help kan jedhudha. I need help kan jennu kun immoo gargaarsan barbaade yookiin immoo ani gargaarsan barbaade jennee akka Afaan Oromootti kan dubbannu I need help kan jennu kana ta'a jechuudha. The last one is watch out kan jedhudha. Watch out kan jennu kun immoo of eeggadhaa yookiin immoo of eeggadhu kan jennudha. Yeroo baay'ee of eeggadhaa yookiin immoo of eeggadhu balaawee akkasiin arganne yookiin mucaatti akka hin kufne yookiin immoo akka miidhaa wayii sirriin keenyaaf akkuma walii galaatti watch out kan jedhu kun of eeggadhaa yookiin immoo of eeggadhu kan jedhu ta'a jechuudha. Egaan barumsi irraa guutummaa guutuutti kan amma argitan kana fakkaata ture namoonni kana irratti yaada yookiin gaaffii qabdu ta'inaan gaaffiis yoo qabaattan gaaffiis yoo hin qabdan ta'e garuu jabaadhu ariifiidhaa gaariidhaa shaggaara jirti jettanii koomentii jalatti barreessuu hin dhiisinaa. Laayikii, sabskiraayib, sheer gochuu waama tokkoyyuu biraatii akka namoota kaan akka isaan baratan akka isaan gara kanatti dhufanii baay'ee irraatii hubatan taasisaa sheer godhaa namoota hunda gara kanatti waamaa fidaa. Guyyaa biraa immoo kan nuti ittiin walitti deebinu getting someone to listen to you. Yoo namoonni akka isaan sin dhaggeeffatan barbaaddanu maal jettanii akka dubbattanii guutummaan guutuutti barumsa gaarii ta'e isiniif qabaddeetan dhufa. Barumsa kana immoo kanan har'a isin barsiise kana barbaaddu ta'ennaani weebsaayitii viidiyoo kana jala jiru kilik gootanii yosa.com kan jedhu jala galtanii ilaaluu dubbisuu dandeessu. Viidiyoo kana wajjiniin barumsa irraa haguma ammaa kana fakkaata ture waan hordoftanii galanni baay'ee guddaadha. Thank you so much guys. See you. Take care. Bye bye.